ta'es kottu rakkoon hin jiru. Ani sodaan qabu. Utuun sodaadheeti miidiyaarraan baasu sijammara. Dhugaa dubbachuuf osoo nan sodaadhatee miidiyaarrayyuu hin baasu jechuudha. Hin sodaadhu. Of ta'een jiraadha. Yoomiyyuu taanaan nama kamiiniyyuu hin sodaadhu jechuudhaan. Na beektaa miti hin sodaadhu. Kanaafiyyuu haaloo kanaan dura na baatee waan kanaan dura Ijji qaaniin beennee ciimmadhaan nama ilaalti jedha Oromoon. Intala kooti sirumayyuu isuma waan goote firree saalfachuu dadhabdeeti achi lolaan gadi baate sirumayyuu lakkii kottuu waan jiru waliin haasofnaa nu dubbisii gara keessatiin jennaan didde. Egaa yoo achirraan ta'e malee hin ta'u natti fakkaate dubbiin kuni. Egaa walaakii waan hundumaafuu jechuudha. Waan namatti fakkaate gochuudhaaf egaa namni nama dhoorkuus hin danda'u dhiisuunis hin danda'amu jechuudha. Akkasitti nama tokko nama balleessaa jiru tokko nama waan hin taane hojjetaa jiru tokko callisanii ilaaluun waan hin taane waan hin danda'amne jechuudha. Kanaafiyyuu amma nu wajjin jirtutti amma hiriyyaa keenya jennee raawwannee si barruutti sanaan booda lakkii hiriyyinnatii keessan narraa balleessaa hiriyyaa koo miti sinin barbaadu jettee gaafa sana jechuudha. Hiriyyaa koo miti sinii jettee gaafa sana gaayoo nutti himte nutis garaa keenya murannee intalli kun hiriyyaa keenya miti hin beeknu baqqaa wal hin beeknu mulumayyuu wal hin beeknu innee ofirraa dhiisna jechuudha. Sittilleen saalfannu karaatti deemtu lallee hin deemnu jechuudha. Gaafa sana egaa waa baay'ee dubbatteetta waa baay'ee jetteetta nama jalaa hin dhaga'u jetteetta ofii kooti nan bulaa nama wanti galchu hin jiru jetteetta. Kanaafiyyuu jechuudha. Dhiifama ishii nagaan isiniif haa ta'u kabajamtoota hordoftoota koo akkam jirtu nagaa qabdu. An nagaan qaba galata Rabbii bakka jirtanitti nageenyi Rabbii isiniif haa baay'atu. Asirraan dhufee dubbachuudhaaf hin barbaanne suma dhugaa Rabbii dubbachuu fi asirraatti dhufee dubbachuu hin barbaanne ture. Gara keessatiin amma naaf danda'amu sii dubbisaatiin hin ture na jalaa deebisaa hin jirtu. Inna maaliifiin kuni salphina guddaadha jechuudha. Suma dhugaa dubbachuudhaaf baay'ee salphina guddaadha. Yoo namni kuni bayees bakkeerraan argadheette sinii galti bakkeerraan argadhe baastee alatti gatteette. Ati ilaal jechuudha dhuguma dubbachuu fi ati yeroo odoo as jiraattee kan fayyoo akkas goote anaanis nan dhiistu jechuudha. Nama biraallee akkasumadha. Nama biraallee akkasuma jechuudha. Amalli baree arraba baree doolus sossa'aa jedhan. Amalli baree isuma sana waan ta'eef edda isii sana akkas goote anas waan na dhiistu hin qabdu jechuudha. Maaliin ufa mana ree? Maaliin ufa mana? Garuu walaakiin ammas ta'e boodas ta'e sitti himeen jira. Yoo dhuguma hiriyyaa kooti dhuguma jaalala keenya qabda yoo taate dhugumaan atiin jechuudha. Dhugumaan akkuma gaafa egaa waadaa waliif gallee sanatti jirta yoo taate dhugumaan ijaan na arguu barbaadda yoo taate guyyaa boru akkan si argu bakka fedhettillee haa ta'uti jechuudha. Guyyaa boru akkan si argu waan jirtu hundumayyuu gaafa sana ijaan ijatti walitti dhufnee raawwanne waan waliin haasofne waan jiru hundumaa waliin dubbanna jechuudha. Maaliifiin ani amma ofuma kooti ani si arguudhumaafuyyuu of shakkaan jira jechuudha. Maaliifiin yoo mana si argi kanayyuu an abbaa manaa koo sittiin argisiisu waan si dhibu sittiin argisiisu jechuudha. Maaliifiin isas narraa fudhachuun keenya oolu gaafan itti ilaalee jedhuyyuu narraa fudhachuun koo sanayyuu inni immoo waan kana deddeemmii kana jaallatan talako. Durayyuu nagatee narraa bahee natti deebi'e sammaa kana ammoo mulumaa otoo nani sireerra ciisee jiru nagatee deema osoo waan akkasii argate waan akkana jajjabina kan osoo argate nagateetuma tuqa jechuudha. Jechuun ammaan qaldiirra hin jiru suma dhugaa waaqayyoo siin jedhaa sabboontu hin dhageessa yoo taate jechuudha. Guyyaa boruu kaleessa sitti meetiin jira sagalee koo dhaggeeffatteetum calliste. Har'allee kunoo edda bariite siin haasa'aatiin hin jira na jalaa deebisaatiin jirtu hin dhaggeeffatta waan ta'eef hin ilaalta waan ta'eef jechuudha. Waan fedhes ta'e olis ta'e gadis ta'e ani mana kee hin dhufu mana koo barti jettee raawwattee yoo na sodaatte ana bira koottu jechuudha. Ana bira koottu bakka jirtutti dhufee raawwadhee iddoo kanaan jira naan jedhiti natti himi
dhufeetiin si fuudha jechuudha bakka jirtu sana. Mana kee natti hin argisiisin, ani mana kee arguu hin barbaadu. Silumayyuu mana kee natti hin argisiisini. Atiyyuu argisiisuu hin barbaaddu waan ta'eef anis arguu hin barbaadu. Mana kee natti hin argisiisin. Garuu kootutiin na biraa rakkinuma kee kana rakkina kee waan kana keessa si galche. Akkasuma immoo maaliif waan kana akka ati gootee teenyee qaaman akkasitti miidiyaa irratti anis akkasitti miidiyaa irratti sagalee kee dhaggeeffataa waan ati gootu hunduma kana laalaa achi mucaa ishee sun boo'aa ilaaluudha mannaa hiriyyaa kootisiin jedhee immoo hiriyyinnatii kee kanaa si himachuu hiriyyaa koo jedhee si himachuudha mannaa walitti dhufnee raawwannee waan jiru walitti himnee gaafa sana hiriyyinnatii keenya walirraa balleessina jechuudha. Hiriyyaa koo atis hiriyyaa kootii miti anis hiriyyaa kee miti jennee gaafa sana walirraa ciccinnee hafna gargar jechuudha. Malee akkanatti namni maal lamaan jedha. Hin argita koomentii irratti waan isin jettanii isin koomentii keessan akkana na godhee koomentii keessan akkas na taasisetta. Koomentiin namaayyuu naman balleessu kana beekta miti naman balleessu nama sirreessa malee waan ati balleessite kana balleessite sana balleessiteedhanii raawwatanii sitti himu malee dhaqii waan akkanaa balleessi dhaqii waan akkanaa keessa gali waan gadhee keessa gali siin hin jedhan waan gadheetti siin gorsanii jiru. Namni kamiyyuu namni waan gadheetti si gorsu hin jiru. Waan balleessaati balleessitu tokkotti waan kana maaliif goote yoo si arrabsan illee maaliif waan kana gooteedhaaf sitti dubbatu malee waan kana dhaqiitii balleessi waan kana godhi jedhee raawwatee namni koomentiidha si barreessu hin jiru. Namni immoo lafaa ka'ee si arrabsu illee hin jiru jechuudha. So kanaafiyyuu adaraa kan kee guyyaa boruu bakka barbaaddetti jechuudha. Bakka yoo mana kee illee dhufuu baatte hoteeluma wayiillee bakka jira miti kaafeedhuma wayiilleedha itti walii beellamne wal argine waanuma rakkina keetii kana sirraa baratuu barbaada. Kan dhuftee otoo guyyaa 2 guyyaa 3 hin bulin ilmoorraa abbaa fanaxxaltee gaafa wajjin ofii keetii akkasitti bashaaddee kolfitee ishiin sun yoo akkasitti imimmaashii lolaastee yoo argitu ana boru maaltu na mudatan jettu ilma biyya abbaa kootiti yoo na nyaatees narraa deeme natti dhaga'amu omaa natti hin fakkaatutti. Mana ayinat astasaasabnu allesh qoy astasaasabii akkamii qabda? Astasaasabii maalii sammuun kee sammuu maaliiti? Akkamitti yaaddaa jirta? Nuti barii qabeenya kee sirraa nyaata siin jennee birra. Siin jennee miti barra. Ilmoo isaatirraa maaliif ilmoo isaarraa hin dhoorku? Ilmoo isaa akka barbaadetti deemee haa ilaalu. Yoo barbaade yaaduma kakuutiyyuu nan deeffadha yoo jedheyyuu wajjin jiraadha yoo jedheyyuu haa jiraatu. Qo'eeti minuun waddarshu maal isaa jaallatte? Maal isaa jaallatte? Maalidhaafi miknaatus mindinno? Mana lama jiraachuu kanatti barbaadde fi mana lama jiraachuu wanta ati barbaadde fi sababni isaa hoo maalidha? Sababni kana si taasise kuni maaliin?